Haye akam jirtu ana rufu sinin jacha kabajamto ta rage fato ta fi dawato ta channeli kana hunda gaisan akuma be kamu channeli haratin bane jira akacci gamman dan nan mana like share subscribe kochu matuma hindagatina harakan an kabadde diya de odu gaggababa me of two danan rufe jira duran durse kana sinuti himu barbadu an odun kabadde diya du hundinu duga da taka hunda fi raga ka kawo sinuti mu fida Aye, garawadu chati hagallu. Abana lengi wali gala fida rala jira mekan begamu. Fandi Tigrayan abata devisa ni dabu soddome afran jira ni herrega banki. Isane kan sochone da weti jira. Abato taka narati awajikun aka katame tala yankan kanipsuf. Abata unfa afi banki motuma. Industry engineering masfan. Tajajila gejiba salam. Construction turk. Mana dadala buna. Mana matanzame ga asabo cement of africa dadabit abata liki almanda abata charki warra kanati awajame to jira director imma qabenya david sisa almanta gara akajeniti abato sakanati awajikun kana wajame fiyakka kana kesati akka hirmata raga kamna jedaniti jiro ichi dabalani waliti buinsa qomo fi qomo warra je kumsa kesa jiran bukke gorudan qarshi seran alati sir gudani fayyadamudra ci akarama damani hojjecha jiran irratti raga qabanne irra jedhan mana mochi qoranno akka ademsi samu directorota ramanne irra jedhani mana mochi qoranno akka ademsi samu directorota ramanne jirratti jedhani jiru Korano kana irratti ragaan ihaate dhugaataana qabeenya seeraan ala hundinuu mootummaaf akka galu carraa guddaa qabna jedhanii jiru. Fandii dhaabbata deebisanii dhaabu indoomaans yookiin infart. Fandiin investimentiisaa kun kan hundeeffame 1987 Sudaan lola Tigraay jiru sodaatanii warra baqatanii buqqaatota 25,000 kan tahan simachuuniif jettee kaampii umraan qajiru deebistee dhaabuu ishee ibsiteeti jirti. Waggaa 37 dura Itoophiyaa keessatti beela mudatee tureen buqqaatota Ethiopia kan norsisistee turte kaampiin umraan qaa kun daangaa Itoophiyaa irraa kiiloomeetira 30 irratti akka argamtu himteeti jirti. Amma iyyuu bakka gahaa fi nyaata gahaa akka hin qabne dubbatteeti jirti. Dhaabbanni walta'iinsa buqqaatota addunyaa amma iyyuu lakkoofsi buqqaatota Itoophiyaa akka dabaluu danda'u dubbataniitu jiru. Dhaabbanni gargaarsa dunkaana kanneen akka lafa buufatanii jiranii fi peestaalii lafarra akka hafatanii jiranii beeksisteeti jirti. Akka Abiy Ahmed jedhetti amma akka deebi'anii dhufaniif akka iddoo itti simatu qabuu fi akka nageenyi isaanii eegamutti himee fi itti himeetu jira kanammoo fuula tiwiitaraasaa tibsee jira hayyee dhaggeeffattoota jaallatamtoota dhaggeeffattoota keenya oduunarraaf qabadhe kanuma ture yaada keessan koomant gochuun na ibsuu dandeessu galatooma like subscribe share gochuu matumaa hin dagatiina yaada keessan koomantii jalatti naa tsaafuu dandeessu hayyee nagaanna